Ejeen qabna dirmamuu har'aaf kalee isa lagaallee dhiibee keenyatti galee. Ejeen qabna dhukkuba waraansa kaleef tiruu hundumtuu sobee kolfa gammadaan tokko jiru. Garuu qaalluun kan isheen beektu kan namaaf sagal fagdi waan hin bariine seeteetiin daakkoon qootitti. Bara jeejeen ammaatee beelli nama xooxarsu allaattiitu nama buta fociitu nama dabarsu. Bara girrisaan nam'ee awaannis wal horu injiraaniif tafkiinuu dabareen nama koru. Barri shaarmuxaadha garagala fardaa takkaa si kanansiisee takka immoo si sardaa. Jedhee Oromoon kuma maksaan kummaadha. Mi'anis waan dubbadha maafan yaada. Warri dabaaf shiraan waan hunda nu haaltan waxxee ormaaf biraan nu daguguuf yaaltan. Irreef humna keenya warri gaaddan cabsuu haqaaf dhugaa keenya warri yaaddan dabsu. Uumamumti keenyu kan isin guggubu boqannee gaafteenyu kan isin dhukkubu. Gubboo isin laadhu borsaadhaan waan qabu garuu sinan gorsaan doofaan qabu. Dhadhaa baasuuf jecha dhadhaan sukkuumina moonyeetti naqxanis bishaan hin tumina. Uumama harka uumaan hin haalina waan hin balleessuuf tasuma yaalina. Galaana waaqni ajaja isaan labse tasa namni gogsu seera uumaa cabse. Haroo guddaa gogsuuf maalumaaf gaadama faala malka namaan akkamittiin goga maal kun yaadama. Dhugaa waaqaaf lafaatan sinittan hima haroo kana gogsuun dhiisaa baay'ee cima. Maaliif yoo jettani sababni koo sirrii galaanicha duubaan baay'eetu jira firri. Duuba galaanichaan galaana isa guddaa qurxummiitu dhufee lafarraa sin mudda. Kanaafuu gattaa galaanichi guu mandhee baay'ee qaba qurxummichi sin du'u. Egaa utuma tasan beekii yaadaan qalbii wal fuune ashama akkam jirtu Oromoo koo harka fuune. Silaa waaqiin beektani kan dhabe hundumaa firtu madda jaalalaaf nagaa Oromoo koo akkam jirtu. Dhalachuun koo arganoollee gadameessa argan bahee dhugaa bagan dhaladhe ilma Oromoo koo ta'e. Oromoo gaafa jedhan garraamummaa yaadatu ilmaan Oromoo kun Oromummaan taadatu. Oromoo gaafa jedhan gadaaf duudhaan hin hafu dirree dimokiraasiiti dagaagstuu safuu. Bulchiinsa mee bokkoof sirna gumii gaayyoo haadha dimokiraasii Oromiyaa ayyoo. Kalaqxuu safuuf duudhaa oomishtuu beekaaf hayyuu dacheef qilleensa keedhaan lafa dhibamaan fayyuu. Madda qaroominaa dachee quufaaf sugaa seeraaf sirna gadaa qajeelcha haqaaf dhugaa. Gola hambaaf seenaa uumaan faayee toltuu waan hundaan guutte kan rabbi eebbisee kaa'ee yandoof yaaddoo hamaa doorsisas dandeessanii ammas dabaleen jedha baguma dhageessanii. Ilaamee Oromoo goomattuu keessan kutuuf wal qabadhaa cichoomaa hamattuu keessan kutuuf hunda dursa tokkoomaa dhiigummaa dagattanii lagaa waliin qoodinaa mana olii lagattanii dubbii waliin oodinaa halaalaan wal simadhaa Oromoon kaabaaf kibbaa cichoomaaf irraa gogsaa hundee wal dhabdeef jibbaa. Lafa dhaabbiin jirutti waliif muraa dagalee lafa rakkoon jiruttis waliif ta'a sagalee. Gaafa gaddaaf gammachuu waliif dirmadhaa gaafa rakkoof dhiphinaa humna guutuun hirmaadhaa. Daandii gubbaa teessanii gufuu waliin ta'inaa utuu tokko ijaaruu diiguuf duuban ka'inaa. Waliif jiraadhaa malee walirratti malinaa haadhoo kiyyeessitanii gola ormaan galinaa. Fira keessan hubadhaa alagaaf hin fiiginaa dhiigsuutu dandeessanii mancaatanii dhiiginaa. Kan siniif ta'u laalaa hunda jalan kaatinaa dhoqqee lafaaf uummallee mataatti ol hin baatinaa. Utuu qurxummiin sooriin foon nyaachuuf hin eeginaa utuu madaa'uuf hin argin alagaaf hin beekinaa. Waraabessa balleessuuf leencaaf qeerransa tumsaa shiraaf fira addaan baasaa daandii tokkummaa cimsaa galatooma. Sinan jaalladha dhugaan buuma koo qixa isin duran darba osoo dhufee duutu sinan jaalladha dhugaa ol leema koo guutu. Anan meenyan fedhu siniina wagaarii waaqni isinirraa achaa qabu aarii. Kan kaayyoof karoorrii jalaa qabaabbatu kan achiin cochoolee achuma dhaabbatu waaqni isinin godhiin akka muka silkii hunda keessaniifuu annan hawwa milkii. Kan sin qooduuf immoo adda adda siniru jinniin isa gobee gobaatti aadiru akka waraabessaa halkan waaraa yuusu waaqni mataasaa irra bakakkaa buusu goomataan Oromoo haa boqo akka cabbii Oromoo jabeessee nuuf haa dhaabu rabbi waaqni teessoo jallaas dhiitechaa fageessu guyyaa bilisummaa as nutti haa dhiyeessu. Mee eenyu siin jennaa mee ati immoo eenyu qixxee taaddasaa moo goobanaa si keenyu jettee immoo gaafatiin eenyummaa koo maqaa an sanyii gootaati goota qabsoo naqaa nyaachuuf hin jiraadhu jiraachuuf hin nyaadha imaanaa taaddasaa kan elemoon baadha hin beekus naan galle wayi tapha dimmiri ani sanyii maammoo mazammirii akka konkolaataa kukkutee fireenii kan lafa naqsiisu taankidha bireenii. Akka konkolaataa kukkutee fireenii kan lafa naqsiisu taankidhaa bireenii goota nyamar keessaa maqana jobbegii ani sanyii laggee ilma wagii sanyii Mustafaa dhagoota gumaa baase kan takkaatti diina shan lafarraa kaase.
eessatti dhalatte gandi kee immoo eessa jettees nan gaafatiin of eegi yaa qaxali an kan gandaa miti kan biyyaati malee lafee koo dhiigni koo immoo oodha biyyi koo Oromiyaa sabni koo Oromoodha atis akkasuma yaalammi yaa tiru yoo gandaa dhufe malee kan gandaan baannatu Oromoo keessan jiru eessattuu dhaladhu kun naaf dhimma miti ilmaan abbaa tokkoo Oromoodha nuti Oromiyaa bal'oo godhate eegandatti waan ganda koo taateef sillaalu addatti biyyi keenya tokko hin qabnu addaani Oromoo firooma koo feenaan dhufi hin gandaani sammuun gandaa yaadu mormaafu baadha Oromoo ta'uun kee qofaan naaf gaadha. Musliima taanus yookaan kiristaana Oromummaa keenyaan nutu walitti taana amantii wal qoonnee nuti hin taanu bursa amantiin kadhabbaat Oromummaa dursa. Addanun koodinaa itti waliin gallu Oromoo taanee baanee Somaalee taanee gallu jedheen irbuu seene irbuu gaafa dhiiga goonni gaafa xiiqi goonni gaaf shiniiga galmee seenaa laali yoo siin galle tarii gandaaf jedheen duune jaalma garsaa barii lammii barateetu mirgasaa gaafata garboonfataa cabsee boquusa albaafata jedheen ni dubbatee diina kutee gududda kan inni qabsaa'eef Oromoota hunda shawaaf jedhee miti yookaan immoo baale leenjisaa Mandeellaa gootichi salaalee kan bareechee beeku ormas ta'ee birruu Oromummaaf jecha du'e taatee birruu. Kanaaf gandaan hin baanna dhongandummaan na dhaale amboora naa miti yookaan immoo baale ittan boona malee hundaaf gaarii awwaa ani iluu miti yookaan immoo shawaa biyya kiyya laali Oromiyaa marsii awwallaggaa miti yookaan immoo arsii. Oromiyaan jira dhaladhee of argee ani walloo miti yookaan sarargee kanan ittiin boonu faarsee yeroo hunda ani ilma Oromooti ilma saba guddaa atis akkasuma yaalammi yaa ta'u yoo gandaa dhufe malee kan gandaan baannatu Oromoo keessan jiru seenaan Oromoo cabsee seenaan barroones labsee bakka 20 jiru kitaaba Qeessa Abbaa Baayiree Balee seenaa irra jiru. Yoo tokko asii tuqxe tokko achii iyya yoo tokko achii tuqxe tokko asii iyya Oromoon tokkuma wal wajjiniin malee qofaan qabnu biyya Oromoo isa achii Oromoo isa eessa jedheen nu diigu tokkummaa balleessaa inni Oromummaa immoo gandatti gosotu hin ta'in ulfisaa karaatti haggatatu malee nutoo warra nagaati maalummaa hiika nagaas gaafu bannee dabarre jiishkineerii irraa miti sirna gadaa irraa barre nutu sirna gadaa seera biyyaa eega warra nurraa bare. Farajjiin nu beeka warra abbaa Jifaaridha warra bunaa warqee biyyatti agarsiise warra mana fincaanii milikiin barsiise. Garuu maal nun goone jarri keessummaa mana keenya dhufan karra isaanii saaqnaan karra nutti cufan. Afaan saba guddaa afaan keenya dhiibuun ba'aa gadhiyaatti afaan saba guddaa galchuun baadiyyaatti kan dhiigaan fidanne irratti ciccinne Addis Ababa jedhanii moggaasan Finfinnee. Maqaa manaa haquu maqaa ishee mi'ooftu Dabrazayit jedhanii moggaasan Bishooftuu qe'ee abbaa bulloo abbaa daaleef daama Naazreet jedhanii moggaasan Adaama. Odaa muka guddaa bakkeessanii gora Agirmaariyaam jedhanii waaman bulee oraa. Maqaa manaa ciruun akka baala tamboo Agiroo jedhanii moggaasanii amboo maal nun goone jarri. Maal nun goone jarri yaada talba utuu nu cabsanii bara dhufaa darbaa afaan keenya ukkaamsuuf awwaaluuf fedhanii utuma raadiyoo cabsanuun jedhanii galata gootota qabsaa'an kaayyoo diinaa didaa galata haayilee ilma fidaa kan of waree kan unuuf laachuuf qannoo galata Sheek Bakir galataas qannoo afaan keenya cabne hin banne yaa fira afaan aartii ta'ee waltajjii tasbahee kunoo lubbuun jira. Afaan Oromoo dubbattaare ani Oromoodha jettaare mee wal qorannaa gadi taa'i abbaa torba keenyaa laggaa'i jedheetu weellise keekiyyaa badhaadha iyyee dhugaa jedhe of dhabuun badaadha. Qaroomina seetee kan ormaaf sagaddu kan kee bukkaamamtee kan kaaniif ragaddu of ta'uun seeradha seerumaa ganamaa seera abbaa Oromooti afaan kee dubbachuun siifis dirqama keenyaaf dirqama kooti kan keenya garqabnee maal orma guddifna afaan keenyaa sumnee keenyaa wal dubbifna orma gammachiisuuf irraafamiin bakka toolee ayyee qabna dhiise ishi bakka konkolaataa seentus dhiisi yaada bu'aa waraa jaalleen jedhin jedha sittan bu'aa mana nyaataa seentus. Mana nyaataa seentus afaan keedhaan dhaami afaan nyicha dhiisii ukkaamsaadhaan waami.
maariyyee keessatti yemee qonjoo hubee damma goofaa jedhi bareedduu koo lubee afaan keenya walitti makiin nu jalaa nutilmaan qubeeti mitilmaan fidalaa miniif minaaminiin abbaa qaba innoo abbaa isaatti galchaa minnoo fi mindinnoo. Egaa nama amma wallaalle akkasaayyuu beekaan bakka dhabnaan doofaan ta'e hayyuu maqaa oromummaa maqaa sabboonummaa kaanis maqaa aartii of dura qabatee qaafa qoonqoo fi gagaaf qomoo baqatee kan qalbiin gabaabaa kan arrabni dheeraa natti maame tarii isiniif galeera kan inni ittiin yaadu mataadha moo jilba halkan bo'aa bulee ganama immoo sirba bo'aa suura ka'ee feesbuukii irra kaa'a qaamaan immoo kolfaa reestooraantii ta'a. Keessi isaa summiidha kan afaaniin damma tarii chaayinaatti hojjetamee sammuun nama amma. Alagaan naanamee yoo du'u tiruunsa laayikiif komentii barbaacha jiruunsa reeffa posti godhee laayikii guurrachuuf inni kaasu suura gumaa baafna jennaan nyaara sitti guura. Ashaboon ija shaboon dhiqatee waan miiraan machaa'e an dhiiradha jedha feesbuukii irra taa'e. Lakki miira miti lakki qalbii lakki miiraan miti lakki qalbii malee biyya bulchu miirri waa mararraa fatee dhiira miti dhiirri dakkaaf dhiiga buusaa haqaaf laatee qabdii tokkittii lubbuusaan sabaaf laatee abdii dhiirri laga jira qabatee kilaashii gadheen manaa waca afatee kilaashii.